Abbaa fedhe addabii, abbaa fedhe hojii jiraadhee, like what, whatever I do. Amma kana beektiif kan mucayyoo dubbattee mucayyoo qulqulleessa qulqulleessi. Kana yoo hin taane, I don't care, waan biraa si hojjaasaa'u. Maali wanni sana gaafattu waan biraa? No, isin gaafadhee Nan bara gaafatti maaliif gaaffii ta'e reefu achi gaaffii turtee gaaffii namaan naa barreessu jira. Naan Gadi dhiisi sanumaa. Maaliifan gadi dhiisa? Aniifati dubbannee gadi dhiisa sin jedhee jechuudha. Of course, viidiyoo waraabnee anaaf Namni kan ጓደኛ laqqabu. Wanni biraan jiru. Ani bara akka Namni ajandaati laqqabu. Uummanni kun ni beeka, usteejiin qabda malee ana bira kan jiran ni beekanii bara. Kan keen dubbanne kwaan murtii kan kiyyaan dubbachuu jira indee amma maaliif Qannooyee? Amma isin lachuu confuse nu godhu jirtanii bara. Akka waan wal quban qabnee nuuf fakkeessitanii. Akka warri prank Beekaa ammallee ajandaa nu uumtan jaaga. ወላሂ አይደለም ጃልፋዲሎ። Prank እንደሆነ ታውቃላችሁ ሁለታችሁ። ጃልፋዲሎ። አሁንም prank እያደረግናችሁ ነው። ማለት ነው እ Ammallee prank isin godhu jirraan jaan qannoo jaalallee. ወላሂ አንተ አትቀልድ። Arrawaa nutti taphatanii nu gangalchitanii. Muume. Amma Murtii nama guutaati yoo maal Ali viidiyoodhaan Ali baate. carraan kan itanii qooya. Alii keenya mee dubbadhu dubbii kana. Jaalfadiilo, amma bar waan dhiifama gaafatanis bakka tana hin jiru. Qananiin naguma cinqamti. Miidiyaadhaa wani takka hin jiru. Qannoo, ija keessa na laala. Dhagaye, qannoo. Qannoo. Qannooyee. Ali Ali. Nuti nu taatee jirti qannooni. Yaa qannoon nu taate Wait, bara. mee usaa Yoo murti guutoo Namni reebii hundinuu amma reebii ikkoo miti kan nuun jees inni nuti kan inni qananii dhiifama fuunee gaafadheef galfannaa. Kalaas. Qananii isiniif hin galchaa'uusaa isin maal jarjartan akkanatti? Egaa tana barbaanna malee nuti asirratti dhiifamaa fi maaree maaree kana Fuute keessa hin malee jirru. laa murti guutoo waan takka dhagee Amma afaan mini. manguddoo nu Yoo qopheessa amma. qananii fuute saba kana mataarra nu jirtaa quba qabaadhu laa. Dhugaa. Qananii numaan fuudhaan garuu hin jarjarin Yoo akkatti. mucayyoo tana dhageeffadhu, murti guutoo safaa tana karaan jirtu waan dhaggeeffadhate obboleessa kiyya. Yoo qananii fuute mataa kana gubbaa nu jirta laal. Yoo kaan ani isin macaawwachaa kiyya ajandaan isin godhette, wallaahi laazim tikeeta muradhee isin dhufe Finfinnee sanii quba qabaadhu. Qananiin bara wallaahi naa dhagaye dura dhaggeeffadhu, qananiin intala kabajaa qabdu. Thank you. Rahmata rabbiiti walii Fuudhuu qabda Murti guutuu wallaahi. qaamaan agarte moo nagarre michiyyoo tan akkami fayyfayyummaa Biyya seeti. nyaatta. Habiibi, nama akkanaatu nagarree an jechuun arraa wajji boollee. Siidee naree bakka haa halaalchisu. Jaalannee jirraa fuudhi bineelda. Na dhage, michiyyoon niin jaaladheette atis dheeyte qaamaan agarte fayyfayyo yoo halaaleessine hoo warra beeksine warra beeksifne. Anaaf gammachuu kiyya. Ay, eeggachaa turtan. Kunoo dhufe guyyaa kee har'a murti shaabareeda. እንዴ Akka Nasra Nasra, dubbiin ikkoo dubbii halaal gatiin taaneefi malee ikkoo wanti nama itti jedhu musliima, mucaan musliima indee dargaggeessa, wanti inni itti bade takka illee hin jiru. Ammas nama Anaaf hojjetaadha, nama hojjetaa dafkaan bulaallee. እኮ wanti ምንም Qannoo, qannoo. የሚያሳይ ነገር Laayifii kanarraa niin bu'amu nan dubbatan kista kanaa dhaggeeffatan. Haaya ministeera. Ooy, murti guutoo keenya maal isaarra akka nama nun beeknetti itti nurratti wanni itti obboleessa kiyya qabbanaa. Nasra, ta duraan duraa gad na bal'isi. Ta duraan duraa gad na bal'isi. Haaya gabballisi, mee faajira murtii tana qabdaa, murtii guutoo gabballisi. Guddisuu bal'isuu. Gabballisi bakka. Akkam bal'isuu, akkamiin godha? Wallaahi. Haa, gabballisi jaalfadhu. Bal'isi. Biyya nyaata. Ali amman No, iskiriin akkana guddisuu, of course. Okay, amma na dhaggeeffadhaa ishii. Gara godhisiista. Amma na dhaggeeffadhaa. Qannoo, qananumaan gaaffii isin bira gaafadhaa qabe. Ayyee, gaafadhu. Okay. Qananii Seengara godhisiista. Maaltu ture hagaree funa dura wanni ture maaltu ture? Min dabbarasti. Akkam? Jechuun maaltu ani bara maan turre, ani silkiin xiyya dhaamtu ture migisa achi dhufnu bishaan ture. Ara wanti takka illee hin jiru. Okay, listen. Anaaf si akka wal jaalannu maal maal wal gaafannee ni beekna, koflaa taphataa hojjaa sun akka saahibatti malee. No. So itti aansee maaltu dura kan hundi xaaxaa fide? Just jookiidha jennaan jookiidha, wanni kun dhumee bar maa jajjabeessitanii ilaaltan. Ta biraa immoo yoo wanni Amma rabbii ikkoo yoo Nasraan hin taphni jabeessine ikkoo. Hogguu takka takka qoosaan dhugaa ni ta'a, yoo qoosaan dhugaa ta'e sun fedhii waan rabbiin fedhe rakkoo miti. Kanarraa ka hafe miidiyaa kanarratti namni wajjin mul'achuun waan addaati. Isaamii fi mucaan hojii isaamii fi intalli hojii dalagan sun jaarsa jaartiidha. Ijoollee warra Habashaa sun. Maaltu nuun ga'e Habashaa, nuti Oromoodha. Oh, aboo kun Faatimaa jarjarti jaarfati. Awoon hin bu'an kalaas nagaan tura. Haa, dhaabbata. No, Obsi, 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 jaalfaa, obsi jaalfaadiloo. Murtii guutoo taa'e. Taa'e. Jaalfaadiloo adaba godhaa mee Nama biraan nutti jira beeroo nama. Haa, hayya hayya. murtii godhaa. Bakka. No, dhugaa osoo jirra gaa maali yoo. Ayyee, haasa'i. Haasa'i. Oromoo tanaaf wanni hundi haaraa. Nama lama wal biratti arguun isaaniif haaraa. Na kanaaf akkasitti waan hawwii namni hawwii isaa ibsate ammallee baga wal fuutan namni jenjuu wal biraa ni bareeddanii wal fuutan ni bareeddanii yaa Qananiin bareedduudha kabaja qabdi naamusa maatii isii kabajji just na biratti ishii mucootu wal jaalannee manaan hin jenne akkas namni saahiba faarsuu hin danda'u. Fakkeenyaaf Nasraan yeroo tokko Ibsaan jaaladhaa jechaa turte ni yaadatta yoo ta'e wanni sun dhugaas ta'e kijibas ta'e akka qoosatti fakkeenyaaf. Us Nasraan karaa baasee naan jechuu deemtaa us. Dhaga'i dhaga'i. Dhaga'i hangaatuun takka amma fakkeenyaaf murtiin jaaladhaa jetteeti follow harkachuu jirti mucoo san deebiin kan illee narraan dubbatin hin jenneen good job itti deemiin jeen mirga keeti maaliifi warri miidiyaa kanarraa nama asii quraana qara'u dhaggeeffatu nama maarree ilma haadha maarree ijoo dhaggeeffata nama abaluun jaaladhee ifin ajjeesa ijoo dhaggeeffata mucoon sun ifin ajjeesaa naan jette edalaa ifirratti ni fide ifin ajjeesaa ifin fannisaa yoo murtiin arganne ifin fannisaa jette nama dila takkaa daawwatu ture waan hin jeen dhaggeeffadhee dhaggeeffadheetiin obboleettii xiyyeef ajjeesuu fee taa'ee namni keenya haganumallee siin gammadu ifin ajjeesinii jeet irraa si dhoowwa namatti hin himini haada fudhu yookaan dawaa bitadhu magaalarraa xarafa bahii muka guddaa bira dhaqeeffannisiin jeen karaa gabaabaa jechuudha. Akkatti fajjeeftee argitee dhuftee ta birallee wayi waan sareen nu nyaatte. No, mirga ishiiti by the way dhoowwuu hin dandeessu namni mirga namaa daangessuu hin danda'u. So an amma kaniin live karaa dhufee isinii dubbadhe wallahi kabaja Qananiiti maaliif jennaani cinqamte micoon tun like faamiliin ishii ni gaafatan dawwalee an namni na gaafatu hin jiru ani ilma dhiiraati abbaa fedhe fuudhee abbaa fedhe addabee abbaa fedhe hojii jiraadhee like what whatever I do. Amma kana beekuun kee waan guddaa laalamma. Yaa mirga kiyya intala dubaraati maatiin ishii gaafatan. Inumaa'u brother hiriyaa brother ishiidhaa ganamaa na dubbisee ara wanni kun qoosaa taphatu jirra normal waan biraatiin miti mucaan tun naggaadii first of all naggaadiidha ishiin. Miidiyaan ishii kunillee akka gaariitti hin oowwinee fi meeshaa diriidhaa warraa fiddee Finfinneetti gurgurtii mana dalagaa qabdi. Inumaa'u keessa dabreetiin naaf Qananii nama waliin agarre. Akka obboleettittiin dirree xiyyaaraatii fuudheetiin bakka meeshaa isiin geeffattoon ishiin as jirti. Makiinaa xiyyaan geessee qannoo maal feetaa dadhabdee maal faraa baafadhu ijee biraan gala. Ganama yoo baatu achii as baatu naa ta'u malee bakka barbaadde anaa si geessee dalagaa xiyya dhiisee maaliif dubartii jabduu hojjettu namni gargaaruu qaba. Namni keenya kallattiidhaan intala kana follow godha miidiyaa ishee kana uwwisaaf nama dalagatu yoo hin jeen namni lama follow hin godhu. Si galeemi al kallattiidhaan garuu jaalatee osoo hin taane follow godha. Guyyaa lama keessatti namni 13,000 ol Facebook irratti follow ishii godhe. So micoota kana mana ishii uwwisneef taphannee asiidhaan akka ishiin dalagattu intala Oromoo takka intala warra shanan gibeeti ni beektan namni hundi Qananiin kana duras laa Qananiin mukaa fi cita namaa fi bineensaa waliin ni galti. Hoggaa dubbattu suuta dubbattu hoggaa deemtu suuta deemti. Lafa rabbii tanaa'u akka waan dhukkubsattu suuta irra jetti si galeemi. Yoo fuudhanii miti tasanyii barbaadanii fuudhanii garuu wal fuudhuun akkanuma lafaa kaanii like ba'aa miti kan wal fuutee firra keessu si galee. Qananiin yoo anaaf ishii wal fuudhuun jiraate waliin haasoyinee walii gallee fixachuu hin dandeenye. Osoo waan wal fuudhuu ta'e haganattuu post hin goonu. Okay, asuma naa dhaabimee obboleessa kiyya. Ati obboleessa kiyya. Ati cinaa qaama kiyyaati. Waan hin taane Dhagee jaalfa. Qaama waan seenetti waan dhiibin gaariidha. Murtii guutuu kiyya dhaggeeffadhu obboleessa kiyyaani. Waan sitti hin himne namni itti himu hin jiru la. Sii galee galatoomii dhugaa jiru ibsitee jirta. Wanti tokko jira la. Dhalaan tuni akka birilleeti jaa. Dhaggeeffadhu obboleessa. Birilleeti yoo harka xuriitiin qabatte ni wasa ho'itti murtii guutu. Argitee deebitee yoo irraa dhiiqe malee. Indaa'uun birilleen ni masaamti. Amma muciyyoo tana guyyaa sadii si biratti footoo teetii wajjin post godhamaa jirti. Guys, dhaggeeffadhu laayin kofliin serious taane amma waliin dubbanna. Miira tokko malee murtii guutuu keenya. Isiin wanni qalbiin sii cinqabteef cinqamuu qabdi. Yoo ati fuute yoo wal fuutan gammachuu siiti ati siif gammachuudha. Waan isin gidduu hiriiroo fuudhaa heerumaa hin jirreef hiriyoon isii hamilee cabsan. Akkasiin naan jette. Ani maaliin godhe ishee? Ani maaliin godhe? Dhagee obboleettiin tiyya naan jette dhaggeeffadhu obboleettiin tiyya yoo waan kana kari Amma waan isin jette miti ani maali badii kiyya maali? Warratti hin dhufin naan jette jette. Dhaggeeffadhu murtii guutuu miira keessa hin galini. Dhagee. Moomisha. Ati Bishaan naa qabani. maaliif dubbattaa jetteen? Inni koo siif ibsuu jirti indee Wanni maaliif isiin haasa'aa? dubbattee fi bakka oolan bakka bultii Wallahi dafee aaraashi Nasraatti bakka ilaalin. oolan bakka bultii caalaa jette. Dhaggeeffadhu bakka oolan bakka bultii caalaa jette Oromoon. Sii galee. Mucayyoon natti hin dhufin jetteen obboleettiin sagalee ol kaastee na dhageessiste murtii guutu. Ani hawaasatti himeetiin wali fuudhuu hin deemnu soba jee uummannis naa dhagee obboleettiin gaas dhageesse baru dirree dhawaa Ayyee deemu. Qananii dhugaa godhuure dhugaa isinii godhuu akka deebi'uu hambisu. Dhugaa godhee ni fuudha. Yoo dantaa deebii godhi gara Haa dhugaa kanis ni yoo ni godhu isin ajandaa feetanii ni darree. Dhaggeeffadhu amma wanta kaan sitti himaa. Yoo sheenaan Takkaa miti 15 irratti himte Nasraa. Sheenaa yoo si qabde malee isii Kudha qabdi. shanii ol irratti himte qoy dura. Isii qabdi si qabu teessi sheenaan isii. Si sheenaa utaa mana. Maaliif godhe? Nasraa homaan Nasraa, Nasraa. Nasraa, Nasraa, Nasraa dhaabbadhu mee eegu takka. Maal Nasraa, waa godhe? Hayyee usee. laali dubbiin jiru. Waliin dhiisaa mee waliin haasa'u waan sagal. Mee waliin haasa'a isin lameen waliin haasa'a. Aliin haasaa dhiisaa. እኔ እና እሱ ችግር የለውም ጃልፋዲሎነ ዲሲ ዲሲን ፌዱ ዝም ጀዲያማ Mee waliin haasa'a isin lameen sirriitti isinummaan haasa'a. Waliin haasa'a. No anaaf si walollee ati deemne. እኔ እና አንተ እኮ ጓደኛ ምን ነው እዚህ መተሽ ከሰስሽኝ? ሙርቲ ኖ አኒፈት ሂሪዮታ በር ቦሪሌ ሲቱ ነሸኛ እኮ ተኒኩ ግን ገሩሞ ዱቢ ማሊ አናፋት ጊዱ ወንቲ ተካ አከ ሂንጅር አከ ቤከኑ ደመሌ hiriyummaan keenya Maaliif na laali na laali jettaan ija baastee mucayyoo isaa wayi. Akkanumaan Duraa qoy mee wayiin gaafadha. Qoy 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 wait. Nasraa fi Ibsaan rakkoon teessan maali? Gaafiin isin gaafadhe naa deebisi. Nasraan maal jette? Rakkoo maali? Waan biraatiin gaafadhe waa'ee xiyyaafeeti wal qabatuu miti qoy. Nasraa fi Ibsaan maali? Waan takka. Maali? Maali hoo? Hiikkaa ta'e gamni guyyaa muraasni. Haa? Qanani muut laa argi. Waan isin jeef hin qabu muut laa argi. Nasraayyee. Aboo haasaa kiyya ani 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 nama ani bar poolisaa bara nama waan gaafachuu dandeessu. Yoo dhimma keetiif kan mucayyoo dubbattee mucayyoo qulqulleessa qulqulleessi. Kana yoo hin taane I don't care waan biraa si hojii haasa'u. Maali wanni sana gaafattu waan biraa? Noon isin gaafadhee Nan bara maaliif gaafate reefu achi turtee namaan naa barreessu jira. Nan galchu ani. Nan galchu ani waan akkana nan gaafatin waan ani waan akkana keessa hin galu ani. I am police my bro. ነስራ ነስራ ቆይ ነስራ ውስጥ ጀዲ እሺ ነስራ ዝም ጀዲ በመጀመሪያ ነስራን እወዳታለሁ አከብራታለሁ ብለህ ያስተዋወቀኝ አንተ ነህ። Like, Of course, በአንተ ዙሪያ እ? Hiitenis. Hiitenis. እኮ like በቃ ሳንጀቴ ከእነ ወልነ በርሲስቴ isiidha dhalaa keessaa isiin isinillee fooloo wal goonee jira fooloo walirraa qabnaa keessaan maal Maaltu jedheeni badee ammas? ኖ ልነግርክ ነው። እያለቀስኩኝ ቴክስት አረኩላት ቢጨንቀኝ ማለት ነው። ከዛን ስልክ ዝግ ነበረ። ዝም ጀዲ dhaggeeffadhu amma እንደዚህ አትይኝ ስማ አሁን እና ነስራadha maaliin jedheeni keessaan deemeetiin nasraa si barbaadeetiin ture na dubbisuu hin dandeessaan jedheeni dalagaarraan bahee moo wanta ta'e naan jette please naaf bilbili jedheen bilbila kiyya ergee fi naaf bilbiltee akkas akkasiin ta'e maal gochuun danda'a. Murtii ግን አስቀየሙ hin barbaadu dubbiin kun garuu akka piraankii ta'ee abarani faamiliin kiyyas uummanni Oromoos abeeku maaliif jennaan anaaf ati karaarra illee deemaa koo namni ni bareeddan jedhaa jiramti murtii waliin etu taatanii bakka nu jaallatanii jiranii anaafsi dhuguma seenanii jiranii aniifat jaarsaaf jaartii seenanii jiranii gaayaa immoo san darbee immoo akka aniifat mana takka waliin jirru si'aa jiran si galee. Kanaafuu Nasraadhaan dubbii kana himee fi Nasraa har'a na baasi jedheen wallaahi Nasraan uffata geeddartee dheena dhiqattee rafuu deemtee turte. Ayyee maaliif si gargaara jettee an laayibii kiyya baneetiin ture ግን dubbachuu hin danda'u. Zimmi jedhi zimmi jedhi ዝም jedhi amma siif himaan jira miti በክፋት ማንም ነገር ያሰበ ሰው የለም። Maalin jedheeni Nasraadhaan murtii waamiini anis nin dhufaa bakka ati jirtutti dhugaasaa himnaa an dubbachuu nan sodaadhaan jedheen kanan sin jedhee miti an dubbachuu miidiyaa irrallee bahee nan sodaadha jedhee ati naaf haasa'e jedheetiin wanta an keessa koo jiru itti hime hanga kanallee nan haasa'a jedhee yaanne ችዬ ደግሞ እንደማላወራ ታውቃለህ ሙርቲ። አዎ በደንብ አድርጌ። ሰው ምንድን ነው የተፈጠረው? አሁንም የጠፋ ነገር እኮ የለም። ዝም ብለን ነው የምንጫጫው። እኮ ነስራን እንደዚህ ነው። አንቺ ምንድን ነው ያለብሽ? አትበላታ እንዴ? እኔ ለምኛ የመጣኋት Narraan sodaatin ani mirga kana osoo hin qabanne bita kanaa miti quba kanaan ani waan dhufu ofirraa deebisaa ati dhimma keessan xumura ani. Nasraa wanni as gaafate sanii miti Barbaadu haasaa biraa keessan galin biraazar siin kabajaa bakka dhimma keessan kana dubbadhu ani kophee shinti beeta xiyyaa hunda natti tanarra xiqqaattee hunda natti ilaalin bakka haasaa. Ayyee. Ayyee. Maan beeku waan rabshaa ta'e beekta. Let's go. Murtii, murtii, murtii. Bakka tana barra waama balleessan takka hin jiru barra. Isinis Badiin anis waan hin jirtu nama yaa gaafatu waliin qabdan jiru. malee. Garuu nuti wanni nu dhibe waan biraati. Qananii keessatti miira biraa keessatti harku jira qananii ammaa hoo. Rakana kana rakkoo kanuu ta'e malee nuti waa'ee dhimma dhiifama gaafachuu maarree maarreetii miti. Qannoo አሊ qannoo ሌላ ነገር አለ እንዴ? አኖ ዝም ጀዲያቲ አሊ ሚዩት Dubbii tuttuutee jallisinaatiis akka dargaggeessaatti haasaa ga'anii irra. namni Ammas namni lameen dubbatee wal fuuta beekni moo waliin yeroo fuutan? dubbatu waan Wal fuudha wal fuudha qoy. Tara Bakka nurraa wal fuudha akkasitti gammachuutti nuuf fuusa. Inshallah namni walitti nu jaalatani Murtii akkam jedha? Isnaan takka jaalfaadiloo namni anaaf murtii otoo waliin taanee otoo walitti heerumne dasisin jedhu du'aa'ee kadhadhaa murtiin Akka ajaa'ibaatitti nutti toltanii rabbiin laal. Garuu Akka amma haphee wanta walitti takka isin hin haa qabnu. maxxansu walirraa bareeddanii Nasraa. adda isin baasin. Atis Himuu fedhe murtii maali? malee murtii atis qananii malee Asirratti isin waan dhiyaatu. himina. Isaanumarraa haasawa. Maaltu jira? Murtii ilaali akka akka aadaa teenyaatti ni beektaame dubartiin dubartii murtii ana dhageessu. Qananii fuudhee. Murtii zim Qananii fuudhee murtii amma ni dubbata. Qananii fuudhee. Let me talk, let me talk please. Murtii dhageessu. Wallahi jaalannee jirraa nuu fuudhi biriis murtii. Dubartiin takka ganama subii takka galgala mana obboleettii dheeytee. Jaalfaadiloo dubbadhu. Qoy namaa dubbachuu jira maammee. Onan dhageessu waqaan usee akkan usee bakka nasraa. No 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 go ahead bro. Sorry, Nuti si sorry, dhageenyaa dubbatu. sorry mo'a. Usee, mute godhe. Si dhageenyaa deema. Waan biraatiif murtii wanni jiru dubartiin takka takka ganama subii takka galgala mana obboleettii dheeytee yoo hidhii facaafte jaan na fuudhii jechuudha jaan akka aadaa Oromootti. Aduba obboleettii tiyya bira dhuftee fuudhuu ture. Eewwa kanuma barbaadu. Aywa. Akka Bakka boruu manguddoo erga jimmatti hin cinqamina. kanuma jechuu feene gabaabaadhatti akka aadaa Oromootti Waan bakka gabbu'eetti manguddoo dawwalaa qoy. Mo'a. ganama subii dhuftee mana obboleettiidhaatti hiddii yoo facaafte mana sanii ba'uu hin qabdu. Warra Ittiin duuba warra yeroo isiin asirra facaaste kana dhiiroo. Asii ammaan manguddoo. Jaalalloo eebbisaa manguddoo dhufe eebbisaa bakka gadhiistamu akka Beekadha galatoo murtii hanqarmaan dubbachuu badhe jaal dubbadhu. Yaani amma asirratti waliin hin jiru inshaallah rabbiin walitti isin haa urgeessu akkuma nama jee inshaallah akkuma sii galee akka taphaa eegaltan rabbiin dhugaa godhe arrii waliin filadhaa ilmaan ajaa'ibaa kan nu dhadhala galee nuufis horaa meeraa dagaagaa waliif dhalattanii.